rogeeyye Oromootim Itoophiyaan biyya yakkamaa bilisan keessa socho'uufiin biyya lammii nagaam hidhamuudhaan xiinxalla mil'oo tibbanaatim. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin kun torbaniin kan isinii dhiyaatuun qophii mil'oo tibbanaatim. Qophii mil'oo tibbanaa keenya har'aatiin rakkoo siyaasaa fi waraana Itoophiyaa ilaalchisuun madda rakkoo isaa maaliin gara fuulduraatti maaltu ta'uu danda'a, haalli amma Itoophiyaan keessa jirtu maaliin, waraanni bilisummaa Oromoo fi humni ittisa Tigraay eessa gahanii jiru, waraanni bilisummaa Oromoo imala gara Finfinnee jedhuun dacheewwan Oromiyaa yookaan baadiyaalee aanota Oromiyaa eessa fa'a to'annaa isaa jala oolche, humni ittisa Tigraay eessa fa'a to'ateen akkasumas ammoo humni waloo humni ittisa Tigraay fi humni waraana bilisummaa Oromoo magaalota kam to'atan kan jedhuni ilaalla. Gama biraatiin ammoo gama biyyoota lixaatiin Itoophiyaa irratti maaltu ta'amaa jira, dhiibbaa akkamii taasisaa jiru, maaltu taasifamaa jira, UK fi US lammiilee isaanii Itoophiyaa keessaa baasuuf maal raawwataa jiru kan jedhus ni ilaalla. Imala ministeera dhimma alaa Anthony Blinken gama biyyoota Afrikaatti adeemsee fi marii inni biyya ollaa Itoophiyaa Keeniyaatti taasises ni ilaalla. Kaayyoo marichaa fi imaammata Ameerikaan yookaan bulchiinsi Joe Biden gaanfa Afrikaa fi guutuu Afrikaa irratti qabus ni mil'anna. Ansraa Sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin kan nafaana jiru Abdii Jamaaliin kun mil'oo tibbanaatiin. Rakkoon Itoophiyaan gama siyaasaatiin qormaataa jiru dirree siyaasaa dhiphisuu yoo ta'u gama waraanaatiin kan qormaataa jiru ammoo ilaalcha siyaasaa moototaa saboota fudhachiisuuf waraanatti dhimma bahuu sirna biltsiginnaatiin jechuun jalqaba Itoophiyaan rakkoo siyaasaa hamaa keessatti kan kufteef dirree siyaasaa dhiphistee beektotaaf geggeessitoota qabsoo karaa nagaa hidhuu ishiiti akka ta'e xiinxaltoonni ni ibsu. Dirreen siyaasaa dhiphachuuf beektonni siyaasaa guuramanii hidhamuun dambalii siyaasaa Itoophiyaa wayita kaasuun ilaalcha siyaasaa sabummaa balleessanii ilaalcha Itoophiyummaa eenyummaa saba qeenxee qabdu saboota fudhachiisuuf asii fi achi jechuun waraana Itoophiyaa dhaleem. Gabaabumatti dhiphachuun dirree siyaasaa cufachuun dandii qabsoo karaa nagaa yoo fidu ajjeefamuun aartisti Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuun geggeessitoota siyaasaa Oromoo qormaata siyaasaa Itoophiyaatti baay'ise. Qormaanni siyaasaa Itoophiyaatti baay'ate ammoo waraana hamma lubbuu Itoophiyaanotaa gaaga'eem kufaatii dippiloomaasiif dinagdee hordofsiise. Nagaa fi tasgabbii dhabuun Oromiyaa Itoophiyaa nagaa yoo dhowwu nagaa dhabuun Itoophiyaa ammoo gaanfa Afrikaa tasgabbii dhowwe. Tasgabbii dhabuun naannoo gaanfa Afrikaa biyya Joe Biden Ameerikaa fi dhaabbilee biyyoota dhihaa yaaddesseetii jira. Ibiddi siyaasaa ajjeefamuu aartisti Haacaaluu Hundeessaatiin Itoophiyaatti qabate hin dhaamne. Ibidda kan qabsiise mootummaa biltsiginnaatiin kan itti qabsiifame ammoo Itoophiyaadha. Ibiddichaan kan gubataa jiru Itoophiyaanota. Bu'aan ibiddichaan fedhii siyaasaa galmaan gahuudha. Fedhii siyaasaa ilaalcha saba qeenxee galmaan gahuu fi gateettii uummata Itoophiyaatti fe'uuf ibidda qabateedha. Ibiddichi ajjeefamuu Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu geggeessitoota siyaasaa Oromootiin ibidda qabateedha. Diraamaan aartistii gameessaan wallee Oromoo nyaateen goolabamuuf dhiyaatee jira fakkaata. Manni murtii bulchiinsa biltsiginnaa kan olaantummaa Abiyyi Ahmadiin hoogganamuun yakkamtuu ajjecha aartistii Haacaaluu Hundeessaa Laamroot Kamaal mirga wabiitiin akka baatu murteessuu isaa Addis Istaandaard Sadaasa 18 bara 2021 gabaaseetii ture. Namoota aartistii Haacaaluu Hundeessaa ajjeessan jechuun abbaan alangaa himate keessaa Xilahun Yaamiin hidhaa umrii guutuun Kabbada Gammachuu hidhaa ganna 18 Abdii Alamaayyoo hidhaa ji'a 6 Laamroot Kamaal mirga wabiitiin akka baatu murteeffameetii jira. Murtee dabaatiin murtee iftoominna hin qabne murtee haqa aartisti Haacaaluu Hundeessaa awwaaluu jedhamuun murteen kun qeeqamaatii jira.
Shakkamtoota armaan olitti maqaan tarraa'e keessaa kan ajjecha artist gameessa kanaatiin shakkamtuun Laamroot Kamaaleem. Laamroot Kamaal yeroo Haacaaluun ajjeeffamu bira jirti. Garuu manni murtii mootummaa Biltsiginnaa manni murtii bulchiinsa Biltsiginnaa mirga wabiitiin akka baatuun jala murtii kenne. Kana hordofuun namoonni garagaraa yaada kennaati jiru. Mootummaan Abiyyi Ahmad diraamaa ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa irratti hojjetaa ture. Xumura irratti yakkamaa mirga wabiitiin bilisa jedhee xumuraa jira jechuun yaada isaanii kennuu irratti argamu. Maatiin artist Haacaaluu Hundeessaa haqni ilma isaanii karaa kanaan akka hin argamne irra deddeebiin ibsaa turani. Dhugaan isaas intala san bira akka jirtus dubbataa turani. Maalin jedha? Waan hin jedhu qabu. Dubbachuudhaafis hin dandeenye. Garuu warri acee koo narraa fudhatan, warri goota koo narraa fudhatan, warri harka duwwaa naannisan, warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan, akka murtii akka isaaniifis duutni akka itti murteeffamu barbaada. Aceen hin duune. Acee hedduutu jira. Gootni hin du'a. Hojiin isaa garuu hin du'u. Seenaa bara baraati. Aceen hunda keenya keessa jira. Mucaa koo baalageetu miidhe. Baalageen miidhe mucaa koo. Otoo jagni jagnaan otoo miidhame baay'ee nama gaddisiisu. Mucaa koo baalagee itti bitamanii ganzabaan itti bitaniitu warri humnaan dadhaban ganzabaan itti bitanii mucaa koo balleessanii duriyyeen nama jeeftee hombadeen nama jeeftee ciisaa jala ceeftee birriidhaan bitamtee duriyyeen nama jeeftee jiraachuun qabdu. Anammas warra aangoo gubbaa jirtan warra Itoophiyaa bulchitan kana wanti nagaraa jiru jarri kun atattamaan hojjaan isaanii qoratamee callaan isaa argamee akka mucaa koo xiyyiitiin guban ani ijaa waan xiyyiitiin hin beeka xiyyiitiin ibidda xiyyiitiin namni ibidda harkaan qabata xiyyiitiin rukutamnamee namni baba'ee du'a. Ijaa kana akka mucaan koo du'etti isaanis du'uu qabuun jedha. Acee koo bifa tokkoon waa lama dhabduu ta'e sis dhabee dhugaa keessa ta'e. Dhugaan kee waaqaa fi mucayyoo sibira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaachistes ishuma. Dubartiin Laamroot Kamaal jedhamtu ergama ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa fudhachuun raawwattee jirti jedhamuun uummata Oromootiin komatamti. Manni murtii bulchiinsa Abiyyi Ahmad garuu mirga wabiitiin akka baatu ajaje. Itoophiyaan biyya yakkamaan bilisaan keessa jiraatuu fi biyya namni bilisaan yakkamee keessa jiraatudha. Kana jechuun geggeessitoonni siyaasaa Oromoo badii malee mana hidhaa keessatti yoo rakkatan kan yakka raawwate mirga wabiitiin bahaati jira. Haqa jallisuu fi bakka Oromoon qabu dhoowwachuun Itoophiyaa qormaataati jira. Hundeen ka'umsa waraanaa Itoophiyaas sirna nugusoota gateettii sabootaa irratti fe'uu fi falaasama eda'amu uummata fudhachiisuu yommuu ta'u namoota kana didan hidhuu fi ajjeesuun tooftaa falaasamicha ittiin uummata fudhachiisanidha. Biltsiginnaan dargaggoof dargaggeettii qabsoo jamaan Addawaayii Jigseen fi Haacaaluu Hundeessaa kan walleen qabsoo utubaa ture ajjeesam Jawaar Mohammad kan qabsoosan hoogganaa turee fi geggeessitoota paartilee siyaasaa Oromoo hidhe. Kun ammoo balbala qabsoo hidhannoo Itoophiyaatti bane. Itoophiyaan wal waraanaa jirti. Waraanni Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru waraana sirna mootii saboota fudhachiisuu fi sirna mootii fudhachuu diduuti jedhamuun dubbatama. Gareen badhaafamaa Noobeelii nagaatiin durfamu Itoophiyaa diigamuu irraa kan baraaru ana qofa. Humnoonni anaan lolan hundi farra Itoophiyaati yommuu jedhu humnoonni biltsiginnaan lolan ammoo Itoophiyaan biltsiginnaan farra eenyummaa sabootaati jechuun wal waraanaati jiru.
Guutuun Itoophiyaa raafamaatee jirti. Labsiin yeroo muddamaa akka jabaa hawaasa qulqulluu goolaati jira. Naannoo Amaaraatti hojiin mootummaa guutumatti erga dhaabbatee ji'a tokkoof deema. Oromiyaa keessatti ammoo ilmi namaa rashanamaa oola. Labsiin muddamaa maqaa nageenya biyyaa eeguun labsamee hidhaa fi ajjeechaan nama fixaati jira. Lammiileen biyyattii baay'een deeggarsa namoomaa barbaadu. Hongeen kutaalee Oromiyaa, Baalee, Boorana, Gujii, Faantaalleef naannoo Sumaalee rukutee lubbuu beeyladootaa kumaatamaan lakkaa'aman hobbaasaati jira. Wallaggaa fi Shawaa Kaabaatti weerarri faannoo Amaaraatiin raawwatamaa jiru uummata buqqisaati jira. Gareen mootummaa naannoo Oromiyaa bulchaa jira jedhuun tarkaanfii lubbuu baraaruu fi dursee balaa ittisuun fudhate hin jiru. Aanota gammoojjii Baalee keessatti hongeen bu'een qabeenya uummataa baay'ee barbadeessaati jira. Hanga ammaatti gareen Shimallis Abdiisaa kan mootummaa naannoo Oromiyaa bulchuu fi gareen Abiy Ahmad kan mootummaa federaalaa bulchuun deeggarsa dhiyeesse hin qabu. Uummanni gama isaatiin biyya keessa biyya alaatti deeggarsa sassaabuu irratti argama. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa chaalenjii qopheessuun deeggarsa sassaabaati jiru. Faallaa kanaatiin uummata hongee fi beelaan miidhamaa jiruun deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa birrii sassaabaa jechuun dhiibbaa irratti uumaati jira. Sirni biltsiginnaa jechuudha. Dargaggoonni baay'een maqaa ambaasaaddara nageenyaa jedhuun taa'aa dhaabbii dhabaati jiru. Barsiisota dabalatee hojjettoonni mootummaa mindaa isaanii akka raayyaa ittisa biyyaatiif mallatteessan dirqisiifamaati jiru. Humni waraanaa leencee adda waraanaatti bobbaafamee garri caaloo dhumee kan hafe booji'amaati jira. Haleellaan qilleensa irraa lammiilee nagaa irratti taasifamaati jira. Finciltoonni ammoo gara Finfinnee imalaati jiru. Kun qormaata gurguddaa Itoophiyaan guyyaa guyyaan keessummeessaa jirtudha. Bulchaan Itoophiyaan ilmaan ishiitiin kabajamtee ni jiraatti jedha. Ilmaan hiyyeessaa fixaati jira. Itoophiyaanota fixaa Itoophiyaan ni jiraatti jechuun akkuma Itoophiyaa diigaa Itoophiyaan hin diigamtu jechooti. Gareen kun Itoophiyaanonni Itoophiyaa tiksu jedha. Garuu ammoo Itoophiyaanotumaan Itoophiyaa waraana. Itoophiyaan hin diigamtu jedha. Itoophiyaanotumaan Itoophiyaa diigaati jira. Humnoonni gurguddoon mootummaa biltsiginnaa buqqisuuf kaabaa fi giddu galeessa Itoophiyaa lolaa jiran jechuun waraanni bilisummaa Oromoof humni ittisa Tigraay duula imala gara Finfinnee taasisaati jiru. Mootummoonnii fi dhaabbileen biyyoota dhihaa ammoo qooda fudhattoonni waraana Itoophiyaa dhukaasa dhaabaa mari'adhaa yoo jedhan humnoota bilisummaa sabootaatiif qabsaa'aa jiraniin duula imala gara Finfinnee dhaabaa jechuu irratti argamu. Dirreen siyaasaa Oromiyaa keessatti dhiphatuu fi geggeessitoonni siyaasaa Oromoo hidhamuun balbala dhukaasaa Itoophiyaa fi mootummaa badhaafamaa Noobeelii nagaatiin durfamutti bane. Itoophiyaatti balballi dhukaasaa banamuun ammoo tasgabbii gaanfa Afrikaa gaaga'e. Tasgabbii dhabuun gaanfa Afrikaa ammoo mootummoota biyyoota dhiyaa bulchaa Yuunaayitid Isteet Joo Baayidanii hamma bulchaa Firaansii Imaanu'eel Maakrooti ministeera muummee Yuunaayitid Kingdom Boris Johnson hammam ministeera muummee Kanaadaa Justin Trudeau chaansilarii Jarman Angela Merkel hammam pirezidaantii Aayerlaandii Michael Higgins waamicha waraanaa dhaabuu taasisuu hin dhiifne. Muummee ministeera Itoophiyaa kan jedhamu Abiy Ahmad hammam itti aanaa muummee ministeera Dammaqaa Mokkonnanitti ajajoota waraanaa Itoophiyaa hammam ajajoota humna addaa faannoo Amaaraatti Itoophiyaan giddu lixiinsa biyyoota dhiyaatiin osoo hin taane dhiigaa fi lafee ilmaan ishiitiin shororkeessitoota barbadeessiti jechuun dhaadatu irratti argamu. Garuu kan barbadaa'aa jiru ilmaan hiyyeessaa fi qabeenya biyyattiiti. Qabeenyi biyyattii naannoo Amaaraa fi Tigraayitti waraana kanaan barbadaa'ee waggoota baay'eef dinagdee Itoophiyaa of duuba deebisaa jedhamuun sodaatamaati jira. Gaafa jijjiiramni dhufe dinagdee barbadaa'e kanam qabeenya ittiin ijaaruu hedan qabeenya Oromootiin ammuma irraa dammaqaam qophii biyyaa fi biyyooteessan dhuunfachuu taasisaa jechuun xiinxaltoonni siyaasaa Oromoo dhaamaati jiru. Oromoon qophaa'uu qaba. Dhaabbileen idil addunyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti hammam dhaabbata gamtaa Afrikaatti mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti hammam mana maree nageenya gamtaa Afrikaatti gamtaa Awurooppaatti hamma neetootti waraana Itoophiyaa irratti mari'ataati jiru.
erga dulli imala gara Finfinnee jalqabameen biyyi Joe Biden Ameerikaan, biyyi Boris Johnson Ingiliz, biyyi Justin Trudeau Kanadaan, biyyi Muhammad bin Salman Saud Arabiyaan, biyyi Hakainde Hichilemaam Zambiyaa fi biyyoonni michuu Itoophiyaa, Raashiyaa fi Kooriyaan kibbaa lammiilee isaanii Itoophiyaa keessaa baasaati jiru. Yookiin nageenyi Itoophiyaa waan na yaachiseef lammiilee koo Itoophiyaa keessaa baasuuf humna waraanaa seensisa jetteeti jirti. Maddeen amanamaa irraa qulqulleeffachuu baannus yookiin humna waraanaa ishiin Keeniyaa akka qobsifteetu dubbatama. Ameerikaan ammoo buufata waraanaa Jibuutii irraa qabdu yeroo kamittuu Itoophiyaatti bobbaasuu akka dandeessu Meejor Jeneraal Wiiliyaam Zaanaan dubbateeti jira. Kun ammoo magaalaan Finfinnee kallattii lixaa kibbaa fi kaabaan waraana bilisummaa Oromoo fi humna ittisa Tigraayin marfamuun gabaafamu hordofeeti. Gabaasa kanatu dippiloomaatota ambaasaaddaroota biyyoota hedduu keessatti yaaddoo nageenyaa uume lammiilee isaanii akka Itoophiyaa baafatan taasise. Humnoonni mootummaa Abiyyi Ahmadiin lolaa jiran kibbaa lixaa fi kaabaan gara Finfinnee deemaati jiru. Giddu galeessa Itoophiyaa jechuun Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo zooniilee keessa socho'u keessatti lafa bulchiinsa Abiyyi Ahmad jala jirtu dhuunfachuun gara Finfinnee tarkaanfataati jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa Shawaa kaabaa aanaalee warra Jaarsoo, Hindaaboo Abootee, Kuyyuu fi Darratti, Shawaa lixaatti ammoo aanaalee akka Amboo, Ginda Barat, Midaa Qanyii, Meettaa Roobii, Meettaa Walqixxee, Ada'aa Bargaa fi kanneen biroo keessatti waraana loltoota mootummaa Abiyyi Ahmad wajjin taasiseen injifannoon gonfachuun gandoota baadiyyaa danuun to'atee gara Finfinnee bobbaati jira. Haaluma wal fakkaatuun miila Finfinnee jala magaalota akka Laga Xaafoo fi Sabbataa keessatti waraana adeemsisaati jira. Dirree lixaatti waraanni bilisummaa Oromoo ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaatiin durfamu ammoo Horroo Guduruu Wallaggaan Abbaay Coomman magaalaa Gabatee Wallagga Bahaa aanaalee Jimmaa Arjoo fi Saassiggaa keessatti lolli bal'aan adeemsifamaati jira. Waraanni bilisummaa Oromoo daandii guddicha Naqamtee fi Baakkoo wal qunnamsiisuus to'ateeti jira. Oromiyaan to'atamaati jirti. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa to'atu irratti yoo argamu bulchiinsi Abiyyi Ahmad ammoo Oromiyaa gallakkisuu irratti argama. Qellam Wallaggaatti aanaan Gidaamii Wallagga lixaatti aanaaleen Beegii fi Qondaalaan waraana bilisummaa Oromootiin yoo to'atamtu magaalaan Gimbii marfamteeti jirti. Poolisiin humna addaa Oromiyaa ammoo godina kana keessatti kan 765 ta'uun waraana bilisummaa Oromootti makamuu kan ibse waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo ajaja kibbaan kan Gammachuu Abboyyeetiin hoogganamu ammoo lola aanaalee Gooroo Doolaa fi Waadaraa akkasumas aanaalee iddoowwan akka Mugaayyoo fi Dhakaa Qarxaa keessatti humna waraana Biltsiginnaa wajjin adeemsisaati jira. Lolli adeemsifamaa jiru guddaadha. Lolli magaalaa Nageellee qabachuuf taasifamaa jirus itti fufeeti jira. Baha Oromiyaa aanaa Mi'eessoo keessattis lolli adeemsifamaati jira. Lolli adeemsifamaa jiru ammoo garee Biltsiginnaa Abiyyi Ahmadiin durfamuu fi waraana bilisummaa Oromoo kan bilisummaa uummata Oromoo fi hiree murteeffannaa uummata Oromoo afaan qawweetiin deebisa jedhee qabsaa'aa jiru jidduutti adeemsifamaati jira. Kallattii hundaan Finfinneen marfama waraanaa keessa jirti. Kaayyoon waraanni bilisummaa Oromoo lolaa jiruuf walabummaa fi mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo gonfachiisuu akka ta'e itti aanaan ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Gammachuu Abboyyee ibseeti ture. Waraana kaaba Itoophiyaatti adeemsifamaa jiruun magaalonni godina addaa saba Oromoo Walloo humna waloo waraana bilisummaa Oromoof humna ittisa Tigraayin to'atamaniiti jiru. Waraanni baatii darbe keessam Dasee gaheem amma Kombolchaam baateem Kamiseen aanaa Dawwaa Caffeem Jillee Dhummuggam Harxummaa Fursee akkasumas adda waraanaa Axaayyeetti magaalonni akkam Maajateem Karra Qoreem Axaayyee Sanbateem Garbii fi kanneen biroon to'atamaniiti jiru. Kutaaleen Shawaa Roobit kanneen akkam Arab Taraaraam Barbaree Wanziim Karra Jajjabaam Mangisti Taraaraa fi Qobboo Taraaraa jedhaman guutumatti harka waraana bilisummaa Oromoo fi humna ittisa Tigraay guyyaa kaleessaa galaniiti jiru. Godina addaa saba Oromootti gama dhiyaa Walloo adda waraanaa warra Iluutiinis magaalonni akkam
kabbeem sanyoo gabayaam lugaamaa fi kanneen biroo finciltootaan dhuunfatamaniiti jiru. Kallattii bahaa fi kibba bahaatiin adda waraanaa Millee fi Gaashanaa irrattis lola ulfaatatu adeemsifamaati jira. Kallattii hundaan waraanni finciltoota jechuun garee bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti buluu didee handhuura siyaasa Itoophiyaa Finfinnee qabachuuf imalaa jiruu fi waraana Biltsiginnaa jidduutti adeemsifamuu irratti argama. Imalli imala gara Finfinneeti. Waraanni Biltsiginnaa Maqalee gadhiisee bahee ammas duubatti dhiyeessaati jira. Daandii humni ittisa Tigraay gara Finfinnee ittiin imalaa jiru magaalota xixiqqoo dhiifnee Maqalee irraa kaasnee yoo ilaallu Maqaleem, Addigooshuu, Maayicaw, Kooram, Qobboom, Waaldiyaam, Marsaam, Daseem, Kombolchaam, Kamiseem, Axaayeem, Shawaaroobiiti. Amma waraanni Shawaaroobiitti adeemsifamaati jira. Finfinnee fi Shawaaroobiit jidduu Dabra Siinaam, Dabra Birhaan, Shanoof Sandaafaa qofaatu jira. Dula Finfinnee qabachuuf taasifamaa jiru kana hordofeetiin biyyoonni alaa lammiilee isaanii Itoophiyaa keessaa baasuuf waraanni dhaabbachuu qaba ejjennoo jedhanitti kan ciccaniif. Gamtaa Awurooppaas ta'e gamtaan Afrikaa dhaabbanni tokkummaa mootummootaas ta'e Komishiinarri mirga namoomaa gaanfa Afrikaattis ergamaa addam gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoos ta'e ergamaa addam Yuunaayitid Isteetsi Jeefrii Deevid Feeltimaan itti aanaa komishiinara Prezidaantii gamtaa Awurooppaa Joosef Borrelis ta'e barreessaa olaanaa UN Antonio Guterres komishiinara dhimma baqattootaa UN Miisheel Baachileetis ta'e qindeessaa deeggarsa namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Maartin Giriitiifis Prezidaantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataas ta'e Prezidaantii Ugaandaa Yuweerii Museveenii komishiinar gamtaa Afrikaa Muusaa Fakkiis ta'e ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken lolli haa dhaabbatu araarri haa bu'u jedhanis bulchitoonni Itoophiyaa lola dhaabanii araara hin boofne. Ameerikaan waraana Itoophiyaa dhaabuuf ergamaa addaa gaanfa Afrikaatti muuduu hamma Itoophiyaa qoqqobuutti geetteetee jirti. Ameerikaan yeroo shanii ol ambaasaddar Jeefrii Deevid Feeltimaan Itoophiyaatti ergiteetii jirti. Ministeera dhimma alaa Itoophiyaa fi itti aanaa muummee ministeeraa Dammaqaa Mokonnon wajjin kan mari'ate ergamaan addaa gaanfa Afrikaa Yuunaayitid Isteetsi Jeefrii Deevid Feeltimaan ejjennoo waraanni dhaabbachuu qaba jedhu ibsuuf Dammaqaa Mokonnon ammoo TPLF araara yoo fedhe naannoo Amaaraa fi Affaar gadhiisee haa bahuu kan jedhu dhiyeessee jira. Olusegun Obasanjoo ammoo gama isaatiin Itoophiyaatti deddeebi'uun hoogganaa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadii fi hoogganaa Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el dubbisuun mari'achiisuu irratti argama. Ammas Finfinnee jira. Yaalii araaraa gamtaa Afrikaatis ta'e Ameerikaan taasisaa jirtu kanaan humnoonni siyaasaa Oromoo hin dubbifamne. Kun ammoo yaaddoo guddaadha. Galtee rakkoo siyaasaa Itoophiyaa jedhamuun kan dubbatamu hidhamuu geggeessitoota siyaasaa Oromoo fi qabsoo bilisummaa Oromoo qawween argamsiisuuf qabsoo kan taasisaa jiru waraana bilisummaa Oromoo hin dubbifamne. Kun ammoo yaalii araaraa kanaan bu'a dhabeessa taasisa jedhamuun dubbatamaati jira. Dhimma siyaasaa Itoophiyaa keessatti humnoonni siyaasaa Oromoo yoo hin hirmaachifamin Itoophiyaan nagaa ta'uu hin dandeessu. Sababbiin isaa Oromiyaan bu'uuraa fi giddugala siyaasaa Itoophiyaati jedhamuun amanama. Kanaaf Itoophiyaa keessatti nageenyi akka bu'u yoo barbaadame gamtaan Afrikaas ta'e Ameerikaan Olusegun Obasanjoos ta'e Jeefrii Deevid Feeltimaan hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa Qaallitti jiranii fi qabsaa'ota bosona jiran dubbisuun qaama yaalii araaraa kana taasisuu qabu jedhamuun dhaamamaati jira. Biyyi Joo Baayiden Ameerikaan waraana Itoophiyaatti adeemsifamaa jiru hordofuun Biyyi Joo Baayiden Ameerikaan waraana Itoophiyaatti adeemsifamaa jiru hordofuun akeekkachiisaalee garaagaraa erga kennaa turte booda Itoophiyaan gabaa daldala bilisaa kan Africa Growth and Opportunity Act jedhamu keessaa haquu murteessite. Carraan daldala bilisaa AGOA yookaan carraan daldala bilisaa Africa Growth and Opportunity Act Ameerikaan bara 2020 keessa biyyoota Afrikaa Saharaa gadiitiif uumte gosoonni meeshaalee biyyoota Afrikaa 1,800 qaraxa gabaa malee United States irratti oolanidha. Jalqaba baatii sadaasaa kana irratti bakka buutuun waajjira daldalaa USA Kaatiriin Taay haalli siyaasa Itoophiyaa tarkaanfii kana akka fudhannu nu taasisee jira jechuun ibsite.
Itoophiyaan daldala gabaa bilisaa kana irraa bara 2020 qofaam galii doolaara miiliyoona 500 ol akka argattetu dubbatama. Kun ammoo utubaa dinagdee Itoophiyaatis jedhama. Sababa Ameerikaan murtee kana dabarsaa jirtuuf warshaaleen Itoophiyaa keessa jiran yaaddoof saaxilamaniiti jiru. Warshaalee Itoophiyaa 10 ta'an kan magaalaa Hawaasaatti huccuu oomishuun gabaa bilisaa kana irratti dhiyeeffatan yaaddoo hamaaf saaxilamuu dubbataati jiru. Gama biraan dubartootaa fi daa'imman baay'een uguramuu carraa kana hordofee balaaf akkasumas lammiileen baay'een hojii dhabdummaa akka saaxilamantu dubbatama. Kanaaf ammoo ragaan ministeerri daldalaa fi regional integration Itoophiyaa dhimmicha ilaalchisuun ibsa baaseen tarkaanfiin kun guddina dinagdee Itoophiyaa kan duubatti deebisuu fi dubartootaaf daa'imman hunda caalaa kan miidhuudha jechuu isaati. Ministeerri Haajaalaa Ameerikaa Antoonii Bilinken kan tibbana biyyoota Afrikaa 3 daawwatan waraanni Itoophiyaa tooftaa dippiloomaasiitiin akka furamuun dhiibbaa godhaa jiraachuu himuun waraanichi hin dhaabbatu taanaan Itoophiyaan kufuu dandeesse jechuun ibsaniiti jiru. Dhiibbaa taasifamaa jiru keessaa immoo carraan daldala bilisaa gabaa Ameerikaa irratti Itoophiyaan hirmaattu kun isa tokko. Ameerikaan gaanfa Afrikaatti michuu Keeniyaa kan taasifataa jirtu yoo ta'u Baayidanii Bilinkenis jechuun pirezidaantii fi ministeerri dhimma alaa Ameerikaas dhimma Itoophiyaa ministeera muummee Abiyyi Ahmed wajjin erga mari'achuu dhiisanii bubbulaniiti jiru. Ameerikaan dhimma Itoophiyaa karaa biyyoota ollaatiin furuuf yaalaa jirti. Biyyoota kana keessaa takka Keeniyaadha. Tibbana Keeniyaa kan daawwatan Bilinken Itoophiyaan waraana dhaabdee gara waltajjii marii dhufuu qabdiin kana gochuuf ammoo waraanni bilisummaa Oromoof humni ittisa Tigraay duula gara Finfinnee taasisan dhaabuu qabu jechuun dubbataniiti jiru. Gadaa bulchiinsa Doonaald Tiraampiin imaammanni Ameerikaan Afrikaa irratti qabduun olaantummaa Chaayinaan Afrikaa irratti qabduun dura dhaabbachuudha jedhamuun kan dubbatamu yeroo ta'u Antoonii Bilinken ammoo imaammanni nuti Afrikaa irratti